Akamoltan dawotu ta Kenya Ethiopian Christian Media ra Oduu torbani ijo isinif yatu kanisinif esu an Joseph Tujubati turtin kesan nojini natau maqa YouTube Kenya tin YouTube imbrabana me wanjuru Ethiopian Christian Media kanjuru kubi afan ingilifatin barrefame kanjuru kubi guguddan kan barrefame subscribe kumashani ol kan kabu akata arka ko bitarratti kara arka ko bitatin akku margitaiti subscribe goda follow nu goda isinin janna like comment share gochu in dagatina odu keny harratini Barattootni Christiana University Samaraatti Barataatorani guyya Eebba saani taati adda tokko agarsiisani jiru isalle wal wajjinin ilaalla walda warra wangeela makane Yesus ummata Tigraayif deeggarsa godhaniiru isalle wal wajjinin kan ilaallu ni ta'a bulchiinsi magaalaa Finfinnee manneen dhugaatii fi manneen hojiiwwan sagaagalummaa keessatti hojjetaman cufaa akka jiru beeksiseera isaan kana wal wajjinin ilaalla turtiin keessan nu wajjinin haa ta'u koftaan hunduma keessanuu isin eebbisu turtii gaarii gara oduu keenya jalqabaatti yommuu darbinu waldaan makaana Yesus Itoophiyaa nyaataa fi meeshaalee garaa garaa qarshii miiliyoona 4 tuqaashanii olitti tilmaamamu uummata Tigraayif deeggarsa gochuu beeksisan. Waldaan kun Siwiidinitti kan argamtu waldaa makaana Yesus waliin ta'uun midhaan nyaataa daakuu qamadii kumtaalaa 65,900 konkolaataa lamaan zayita nyaataa leetira 5,888 fi meeshaalee garaa garaa uummata Tigraayif magaalaa guddittii biyyattii maqaleetti erganiiru. Waldaan kiristaanaa warra wangeelaa makaana Yesus Itoophiyaa sinoodosii giddugaleessa kaabaa waliin ta'uudhaan kanaan durallee meeshaalee dhukkuba koronaa ittisuudhaaf gargaaran qarshii 2,200,000 olitti tilmaamaman walloo kibbaatiif bakka bu'oonni mootummaa fi miidiyaan EBC bakka argamutti deeggarsa godhaniiru. Bulchiinsi magaalaa Finfinnee manneen dhugaatii fi manneen hojiin sagaagalummaa keessatti raawwataman akka cufuu beeksise. Addee Adanech Abeebee itti aantuun kantiibaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee akka ibsanitti manneen dhugaatii hedduun dhaloota balleessaa kan jiranii fi dabalataan immoo shamarran oladeemoo barumsa dhiisanii hojii sagaagalummaatti akka seenaniif carraa kan banu maallaqaa argachuudhaaf jedhamee hojiin akkasii hojjetamaa jiru daran babal'ataa waan jiruuf shamarran hojii kanarratti hirmaataa jiranillee walitti qabuudhaan hojii isaaniif uumuuf gurmeessaa akka jiran ibsanii jiru. Manneen dhugaatii fi sirbaa galgala kun naannoo xureessaa fi jeeqaa akka jiran ibsuun hoteelota 2,000 ol ta'aniif sirreeffamni akka godhamu akeekkachiisa jalqabaa kan kennaniif yommuu ta'u haa ta'uyyuu malee sirreeffamni waan hin jiraanneef manneen dhugaatii tokko tokko darbanii cufaa akka jiran beeksisan. Magaalaan Finfinnee buufatawwan imbaasii fi dhaabbatawwan gurguddoo addunyaa ta'ushee irraa kan ka'e shamarran galgala hojii sagaagalummaan maallaqa argachuuf qullaa gara karaatti ba'aa jiran daran dabalaa akka jiran imaniiru. Kun kanaan ta'ee hojii sagaagalummaa kanarratti kan argaman shamarran hedduu walitti gurmeessuudhaan hojii isaaniif banuudhaaf akkasumas immoo hojiin akkasii magaalaa Finfinnee keessatti lamuu akka hin hojjetamneef qaama nagaa eegsistoota wajjin tarkaanfii cimaa akka fudhatan beeksisaniiru. Imaammanni haaraan hojii sagaagalummaa yakka taasisuu fi seerri adabbii isaas mana maree bulchiinsa magaalaa Finfinneetiin mirkanaa'uuf fixineensaa dhiyaatee akka jiru himanii jiru. Haaluma kanaan ji'oota darbanii kaasee namoonni gocha kanarratti hirmaataa jiran poolisoota magaalaa Finfinneetiin to'atamaa akka jiran ifoomeera. Namoota hojii sana keessa turan muraasi BBC'tti yaada isaanii akka himanitti yaadichi yaada qajeelummaa ta'uu akkasumas hojii kanarraa kan isaan geeddaru ta'uu beeksisanii jiru. Walumaa galatti gaatii bulchiinsi magaalaa Finfinnee gochoonni akkasii Finfinnee keessatti akka hin hojjetamneef guutummaan guutuutti qulqulleessuuf dhamaa akka jiru itti aantuun kantiibaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee Adanech Abeebee beeksisanii jiru. Barattootni Kiristaanaa Yuunivarsiitii Samaraa barataa turan guyyaa eebba isaanii taatee addaa agarsiisan. Barattoonni kun yeroo eebba isaaniitiin dura
bakkeerratti waaqeffataa kan turan yoo ta'u guyyaa eebba isaanii kanas maatii isaanii affeeruudhaan yuunivarsiitichatti barumsa jalqabanii bakka itti waliin waaqeffataa turanitti maatii isaanii waliin sirna eebba isaanii waaqeffannaadhaan xumuruu isaanii ibsanii jiru. Eebbicha adda kan taasisu bakkeerratti bakka itti waaqeffataa turan ta'uu fi waaqayyoon galateeffachaa gammachuu isaanii agarsiisuu isaaniiti. Akkuma suurarratti argaa jirtan egaatii barattoonni kun sooshaal miidiyaa irratti suuraan isaan gadhiisan akkuma ibsu bakkee keessatti aduu keessatti iddoo teessumaaf hin mijanne keessatti dhagaa kaawwachuudhaan iddoo kana ta'anii akka waaqeffataa turan agarsiisuudhaan guyyaa eebba isaanii kana akkuma sagantaa waldoota keessatti raawwatamanii faarfannaa dhiyeessuudhaan barsiisa garaa garaa dhiyeessuudhaan xumuraniiru. Egaan daawwattoota keenya oduuwwan ijoo torban kana qabannee isinii dhiyaannee kana fakkaatu turanii. Waan hamma dhumaatti daawwattaniif waaqayyo gooftaan isin eebbisu. Yuutuubii keenya sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa. Sooshaal miidiyaa fayyadamtan irratti teelegiraamii, waasaappii, feesbuukii, inistaagiraam, iimoo, vaayibarii waan fayyadamtan hunduma irratti sheer gochuu hin dagatinaa. Ayyaanni abbaa keenya fayyisaa keenya hunduma keessa wajjiniin haa ta'u guddaa isin jaallannaa turtii gaarii isiniif haa ta'u.